Mee galateeffadhaa fi waa'ee ishiif akkuma namni Waaqayyoo jedhanii ililleedhaan. Galateeffadhaa, gooftaan hin galateeffama waan ta'eef. Obboleettiin keenya kun isin argitanii jalqabaa dhalallee qaba, garuu yeroo dheeraadhaa fi utoon dhalan argatiinan ture. Hawwiin qaba ture dhala argachuudhaa fi dhala diggaamee argachuudhaaf jechaadha. Jalqaba dhala qabdi akkasinii galuu fi garuu dhala deebisee argachuudhaaf baay'een barbaada ture. Argachuu hin dandeenye. Seexanni karaa baay'eedhaan daangaa natti ture. Isaa booddee garaa koo keessatti hin hafaa, hin dhangala'a, hin hafaa, hin dhangala'a, hin hafaa, hin dhangala'a. Wantoonni akkanaa kun yeroo 3 ollatti deddeebi'ee yeroo ji'a 3, ji'a 2 akkas ji'a 4 ta'ee na keessaa hin bu'a ture, daa'imna keessaa hin baddi ture. Isaa booddeen gara nama kanaa dhufe, ittiin himanneen ture. Waaqayyoon akkas jedhee karaa isaan natti dubbate gaaf sana. Ati kun beektu malee waan lolamtuu beektaa naan jedhanii jechuma maraajiin dubbachaa turan kana maaliif akka lolamtu beektaayi? Inni si keessaa ba'u kuni kakuu qaba. Kakuu qaba, hojii seexanaa diigaa jedhaniitu harka isaanii dhufanii hadda koorra kaa'anii har'aa booddee cabeera sirraa jedhaniitu narraa ifatanii naa kadhatanii guyyaa sanarraa kaasee mucaan kun garaa kootti hin hafe. Akkuma namni Waaqayyoo dubbate lolli yoo baay'ate iyyuu wanti baay'ee yoo jiraate iyyuu hirra darbee mucaa kana nan argadhee Waaqayyoon naa galateeffadha jedhanii. Mucaa kana argadhee baay'ee gammadee mana Waaqayyoottis deddeebi'ee keessi koo boqonnaa qaba. Namni Waaqayyoo nuuf hin kadhatu. Baay'ee gatii nutti kaffalanii mucaan kun illee akka du'a ooluuf yaalii gugurdaa godhamee ture. Waaqayyoo garuu karaa isaanii nutti dubbatee du'as mana keenyarra dabarsee waan baay'eedhaan gooftaa too galateeffachaa jirru. Yeroo darbe immoo abbaa warraa kiyya jalaa abbaan jalaa baddalamee achi guyyaa qidaamee birmachuu otoo deemuudhaaf deemaa jirru maaltu akkana darbate hin beeku, maaltu namni na bukkee naa'e hin jiru, maaltu akkana lafaan na dha'e hin beeku. Kufaatiin ani kufee kufaatii du'a nama oolu miti, kufaatii akka hin taanettan kufe. Garuu achitti yommuun kufuu fuulli koo isin argitan kun hin madaa'e. Kallattiidhuman jiru kanaan harki koo guutummaan amma luka kiyyaatti na danazzase, homaa qabachuu hin danda'uun ture. Akkasumatti lafa sana geenye, birmachuu sana geenye hin deebine dhufne. Guyyaan qidaameedha. Guyyaa sanbataa ani awwaalas hin deemu, reenfichi mana motoo jiruun lafa kana fiigee dhufe ganamaani. Gaafan dhufu mucaas harkatti qabadhee harma hoosisuu hin danda'u. Homaa waa tokko qabachuu hin danda'u. Mucaas qabadhee hoosisuu hin danda'u. Harka sanaan qabadhee mucaa hoosisuu hin danda'u. Mucaa koo lafaa kaasee akkatti harmatti kennuu hin danda'u. Mucaa koo ishii guddoo faanaan dhufe. Gateen dhufeessa. Hin danda'u qabachuu. Achii booddee namni Waaqayyoo karaatti hafeera, Waaqayyo gidduu ishii galeera jedhaniitu fiiganii dhufanii naaf kadhatanii. Kottu. Ilaala, harki kun mucaan qabatu. Harki ishee mucaan qabatu. Amma garuu harka isheettan humna galchanaa jira Waaqayyo. Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Hin ajjeefna. Eh? Hin guddifattu, hin guddifattu. Maal hin guddifattu? Hin guddifattu mucaayi. Mucichatu kakuun dhufe, kakuun dhufe. Mucaan maaliin dhufe? Kakuun dhufe, kakuun dhufe. Harka ol kaasi. Waan kakuudhaan sii dhufe sirkaafachuuf kan jedhe jawwee waraanameera. Mee kakuu koo jedhaa. Jawween hin nyaatu jedhaa. Kanaaf harka ishee maal gootan? Hin cabsina. Isa kamiin? Mucaa jeesuuf turre, mucaan dadhabne, hin dadhabne. Eh? Hin dadhabne, hin dadhabne. Ayyi halkaniif guyyaa ayyisiisaa turre, duudide, duudide, duudide. Duudide gaa. Du'uu dide gaa. Hin du'u, inni jiraata. Maaloo gaa, maaloo, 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 lakki, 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 na jeeqa, na jeeqa, na bittimsa. Hin dide gaa. Harka ol kaasi. Hin dide gaa. Maatii kee ajjeesuuf kan jedhu rukutameera. Maatii kee lubbuu balleessuuf kan jedhu rukutameera. Ameen. Sagalee guddaadhaan ani kakuun qaba jedhaa. Ani kakuun qaba. Jedhaa. Jedhaa. Amma harka ishee maal gooteettaati? Kaasa amma achi ol dafi. Dafi kaas. Gadhiisi dafi. Gadhiisi. Maaloo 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 maaloo, mucaan sun hin guddatu gaa, hin guddatu, hin guddatu gaa, hin guddatu, hin guddatu. Biyyaaf ta'a, biyyaaf ta'a, wangeela baata. Wooy, ijoolleen ishee huluuta abidda bar. Way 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 way. Mucaan ishee maaliif ta'a? Biyyaaf ta'a. Isin iyyuu biyyaaf ta'a jedha. Itti raajnu. Maaliif ta'a? Mee isinumti ani iyyuu biyyaafan ta'a jedha. Fuulli ishees iddootti deebi'a. Harki mucaan qabannes mucaa qabata. Harka bal'isamu. Gizee sadii harka gadhiisi. Birrii hoo, birrii hoo, birrii hoo, liqeeffanname hin qabnu, hin qabnu, hin qabnu. Ergaan sii qaba. Diinni kee liqiitti galeera. Sirratti baasuu liqiitti galaniiru. Sirratti kaffaluu liqiitti galaniiru. Diinni kee kassareera. Yesuus diina kee kassarseera. Sagalee guddaa dhiigisa. Miilla gadhiisi. Harka gadhiisi. Lafaan rukuti keessaa deemi. Harka isa qabdu waa siin qabatu. Waa qabachuu hin danda'u. Homaayyuu hin qabadhu kana. Homaa tokkoyyuu. Mucaan kee meera? Mucaa koo gateen dhufe akkatti hin baadhu hin qabu. Ha? Gateen dhufe inni warra du'aarra jira. Oish. Fidi mucaa kana. Fidi mucaa. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Eenyu kan galateeffachuu danda'u Waaqayyoodha? ጠላቴን ጥሎ ስላሳየኝ ልቤ በደስታ ዘምራለኝ፣ ዘምራለኝ። ዘምር ዘምር፣ አምልክ አምልካ፣ ስገድ ስገድ። Duraan waan baatu. Mucaa akkatti naa qabanii harmatti baasanii inni hoosise. Malee hin baattu. Baadhu. Ammoo Amma baadheera. Eeyyummaa isaan naa kadhatanii hafuurichi narraa hin deeme, harki koo yeroodhuma sana hin hiikkate, daa'ima qabachuu nan danda'e, qaamni koo guutummaan naaf hin hiikkate, du'an oole. Waaqayyoon naa galateeffadhaadhaan, gooftaa galateeffadhaa, ilillee guddaadhaan Waaqayyoon galateeffadhaa, isa caba nama oolchu, isa badiinsa nama oolchu, isa umurii malee akka dhala ofiin guddifanne nama godhu, isa namarraa cabsu gooftaa kana galateeffadhaa ilillee guddaadhaan Waaqayyoon. Ameen.